Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. An aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun suuratu Ghaafir je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 56 57 malee isiin ta Madiinaati. Aayaanni isi'ii 85 lakkooysi isi'ii 40 isiin eega Zumarii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Haamiim. Ma'naa jecha kanaa Haamiim kana Rabbumaatu beeka. Yaanni gariin maqaa Rabbiiti je'a. Tanziilul kitaabi Qur'aana buusun min Allaahil Aziiz Rabbii jaba'arraayi nama birarraayi miti. Al-Aliim Rabbii waa hunda beeku. Ghaafiri dhanbi kan mu'minaaf araaramu. Wa qaabili tawb kan tawbaa mu'minaa qeebalu. Shadiidil iqaab kan akka jaba'atti kaafira qixaaxu. Dhi xawl kan kennaan isaa bal'o'oo. Laa ilaaha illaa huu kan isa malee Rabbiin biraa hin jirre. Ilayhi almasiir namuu gara isaati deebi'aa namuufuu jazaa galcha. Maa yujaadilu fi aayaatillaahi Qur'aana Rabbii moromee qeebaluu hin didu illa alladhiina kafaruu warra Rabbii isaan uumetti kafare malee. Falaa yaghururka taqallubuhum fil bilaad duuba eega isaan kuffaaraa beeytee isaan nagayaan biyya keessa olii gad deemun kan balaan isaanitti hin buune sin yaachisin sin dagin. Horii qabaatun isaanii mootummaa horii namaan gargaaran qabaatun isaanii waan milkii addunyaa aakhirarra jiran hin seyin. Isaan warra hoongaye qananiin an isaanii kenne tun waan hin jirre waa xiqqo booda irraa deemanii. An qaaxaro'on qabeef malee isaan qixaaxuu hin dhiifne. Eegan isaan qananiise isaan qabeetan dilii kufri'iiti fi dilii qanani irratti amananii galata naa galchuu dhabu'uutiif isaan qixaaxa. Kadhabat qablahum qawmu Nuux kuffaara Makkaa kan nabi Muhammad kijibsiise dura ummanni Nuux nabi Nuux kijibsiisee jira. Wal ahzaab ummanni ambiyoota isaanii kijibsiisu irratti walii gale kan akka ummata Aad, ummata Samuud nabiyyoota isaanii kijibsiisanii jiran. Min ba'dihim eega ummanni Nuux dabre. Wahammat kullu ummatin birasuulihim liya'khudhuuhu ummanni sun hundi nabiyyii isaanii ajjeesu'uuf jaatanii godhan. Inumaa isaanirraa warra nabiyyii isaanii ajjeesetu jira. Wajaadaluu bilbaaxili ummanni sun kijibaan ambiyoota isaanitti falman. Liyudhiduu bihi alhaqq kijibaan haqa yookaa dhugaa balleessu'u jecha. Fa'akhadhtuhum. Duuba balleessaa sanirratti isaan qabee lafarraa isaan fixee fakayfa kaana ciqaab mee qixaan'i an isaan qixaaxe akkami bakka argate moo hin argan bakka argate jechuu. Wakadhalika haqqat kalimatu rabbik akkasitti jechi rabbii keetii kan namaa fi jinni'iinan ibidda guuta je'ee kakate ragga'e ala alladhiina kafaruu warra rabbitti kafare irratti ragga'e annahum asxaabu nnaar isaan warra ibiddaati jechuun. Alladhiina yaxmiluuna alcarsha warri arshii ba'atu isaan addunyaatti nama afurii qiyaamaa nama saddeeti. Waman hawlahu warri arshiidhan naanna'ee dhaabbatu isaan hayyoota malaayika'aati. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim rabbii isaaniti tasbiiha godhan faaruu isaati wajji subhaanallahi wa bixamdihi je'anii. Wayu'minuuna bihi isaan akkuma arrabaan tasbiiha godhan qalbi'iin tokkummaa isaa dhugoomsan akkuma afaanin ibaadaa godhan gara'aanis ibaadaa godhan jechuu. Wayastaghfiruuna lilladhiina aamanuu malaayikan rabbii nama ilmaan namarraa rabbitti amane maraaf araara rabbirra barbaadan. Wanni rabbiin malaayikaa istighfaara namaa godhuutti ajajeef malaayikaatu hoggaa rabbiin naman uuma je'ee mari'ateen nama dilii dalagu uumtaa je'ee ilmaan aadam hamate. Tanaaf jecha namni hamtu'uun nama tokko dubbate nama saniif istighfaara godhuun ni barbaadama akka malaayikan ilmaan aadamiif istighfaara gootee rahmata isaanii kadhattetti wanni jettu. Rabbanaa wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma yaa rabbii keenya rahmanni kee waa hundaaf bal'atee beekomsi kee waa hundaaf bal'atee. فاغفر للذين تابوا ور جلنا الراد بإف أرارمي واتبعوا سبيلك ور خراك خراد دينا إسلاما ديمف أرارمي رحمة قئيف وقهم عذاب الجحيم يا ربي عذاب إبدر نجايا إسام باسي. ربنا وأدخلهم جنات عدن يا ربي خين أرم مؤمنا جنتك أبس مجارئي سينسس أبس مجارئي سن إسان سينسس التي وعدتهم جنة إسانا سينسس جتي بالما سينتف إسان سينسس. ومن صلح من آبائهم وأزواجهم أما اللي ور أبوتي إسان الرا أما اللي بير إسان الرا وذرياتهم أما اللي إلمان إسان الرا نما إيمان الرتدؤ إسان وجه جنة سينسس. مالف نمني هقا جنة سيني qananii bal'oo san arge abbaan kiyya haati tiyya ilmaan kiyya jaartin tiyya warri kufri irratti hin du'in eessa jiran je'a. Duuba wanni isaan je'amu isaan dalagaa akka dalagaa teetii hin dalayne hoggus akki ji'u an lubbuu tiyyaa fi ta isaanitiifan dalaguu ture je'a. Hoggaasan wanni je'amu nama inni barbaade jannata seensisa'aaf duuba hoggaa fira isaatiin. Walitti qabame darajaa isatti ol fuudhamanii fi gammachuun isaani guutamtiif. Innaka anta al-aziizul hakiim, yaa Rabbi, ati kan jabeenya qabu, kan hikmaa qabu, kan waan malu malee hin dalayne. Orma amane san jannata seensisi. Waqihimus sayyi'aat, azaaba dili'ii qixaaxa cubbu'urraa isaan tiysi. Waman taqi sayyi'aati yawma idin, nama guyyaa qiyaama'aa azaaba dili'irraa najaa baafte, faqad rahimtahu, dhugumaan rahmata gooteef. Wadhaalika, araaramaa fi jannata argatuun, huwa alfawzu alcaziim, sani milkiin guddoon namni hawwuuf. Inna alladhiina kafaruu, warri Rabbitti kafare, hoggaa ibidda seenan aaraniiti dallananii nafsee ifii arrabsan, if arrabsan kan namuu dhagayu. Yunaadawna, malaayikan itti lallabdee wanni jettuun, lamaqotullaahi, dallansuu Rabbiin addunyaa isinitti dallanuutu, inni lubbuu teessan qixaaxu'uutu, akbaru min maqotikum anfusakum, isin ifitti dallanu irra guddo'o. Idh tud'awna ila al-iimaani fatakfuruun, gaafa isin addunyaa irra jirtan kan nabiyyiin keessan iimaanatti isin yaamee isin jalaa diddanii kafartan, Rabbiin isinitti dallanu'uutu ar'a guyyaa qiyaama'aa isin lubbuu teessanitti dallanu'urra gudda'a jetteeti malaayikan orma kuffaaraa san xixxi. Qaaluu rabbanaa amattana snatayn, duuba kuffaarri hoggaa azaaba argu wanni je'e, yaa Rabbii keenya, hoggaa lama nu ajjeeftee, wa ahyaytana snatayn, hoggaa lama nu jiraachiftee, fa'tarafnaa bidunuubinaa, balleessaa sitti kafaru'uun qiyaaman hin jirtu jennee sitti kafaru'uu fudhanne, akka sitti balleessine beeyne. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, ibiddarraa bayu'uuf addunyaa irratti deebi'uudhaaf karaa qabnaa, akka sitti amannee waan ati jettu dhageenyee ibidda kanarraa nagaya baanu? Duuba wanni isaanin je'amu, lakkii, waan barbaaddan hin argattan jechu. Duuti isaan lama duune je'an, takka ta hoggaa garaa haadhaa jiraniiti, odoo baatii 4 gayanii lubbuun ittin afuufamin. Tuun ta hoggaa umriin dhumte du'aniiti. Ammoo jiruun lamaan isaan je'an, takka ta hoggaa garaa haadhaa keessa baatii 4 gayan ruuhin itti afuufamtee jiraatan hanga umriin isaanii dhumtutti. Jiruun tuun ta eega du'anii qabrii keessa hanga taa'an taa'anii qiyaaman dhaabbattee jiraatan. Duuba ragaa dandeeytii Rabbii kan duraan addunyaa irratti qeebaluu didan azaaba garraan dhugoomsanii qeebalan. Haa tayuu dhugoomsun isaanii isaan hin fayyadu. Wanni isaanin je'amu, ibidda keessa taa'aadhaa gubadha. Dhaalikum, azaabni isin seentan sun, bi'annahu. Sababaa isin addunyaa irratti إذا دعي الله وحده hoggaa Rabbiin tokkichaa Waaqa tokkichatti amanaa isiniin je'ame kafartum tokkummaa Rabbitti kafartan. وإن يشرك به ammoo yoo shariikinni hiriyaan Rabbiif godhame mukni Waaqa je'anii jinniin Waaqa Iisan Waaqa je'ame tu'minuu Rabbiin hedduu tayuu ni dhugoomsitan. فالحكم لله العلي الكبير. Warra Rabbii tokkichatti amane jannata seensisee warra isa malee nama biraatiin Rabbi je'u azaaba ibiddaa seensisuun hukummii Rabbii firdii yookaa murtii Rabbiin ol ta'e muree hin dubbatina'aa usaa murtiisa namaatii mitii je'amaan. هو الذي يريكم آياته Rabbiin isa ragaa dandeeytii isaa isin garsiisu waan uume keessatti. وينزل لكم من السماء رزقا Rabbiin kan rizqii waan jiraattaniin sami irraa isinii buusu rooba buusee akka namuufuu mul'atu sababaan rizqii hundaa bishaanii bishaan sami irraayi wanni nyaatan kan akka midhaanii foonii roobarraayi wanni uffatan kan akka jibri'ii roobarraayi namni wallaale hin jiru roobarraayi namni wallaale hin jiru. Wamaa yatadhakkaru waan kanaa fi kan biralleen hin gorfamu waan kanaa fi kan biralleen hin gorfamu illaa man yuniib nama jallinarraa kufri irraa gara Rabbii gara qajeello'oo deebi'e malee. Fad'u Allaha Rabbii keessan ibaadaa gabbaraa mukhlisiina lahu ddiin diin keessan isaaf qulqulleessa'a waan biraa Rabbitti idaatanii ibaaduu dhiisu'uun. Walaw kariha alkaafiruun odoo ormi kuffaaraa islaamummaa keessan Rabbii tokkicha ibaaduu keessan jibbelle'e. Rafii'u darajaat Rabbiin kan sifti isaa guddoo taate kan waan isaan hin malle hundarraa guddate kan irreen isaa guddo'oo kan darajaa nama isatti amanee ol fuudhu. Dhul arshi kan arshii waan inni uume keessaa irra guddo'oo uumee waan fedhe itti dalagu isa kan ibaadaa haqa godhatu nama biraatii miti taabotaa miti mukaa miti. Yulqi ruuha min amrihi Rabbiin waxyii yookaa dhaamsa barsiisaa ni buusa waan je'uu fedhu yookaa mure calaa man yashaa'u min cibaadihi gabrootan isarraa nama fedherratti buusa. Kitaabban tayuu karaa biraatin tayuu wanni Rabbiin waan anbiyaa irratti buusun ruuhii je'eef waan Rabbiin buusu santu akka ruuhin qaama namaa keessa yaatutti qaama nabiyyichaa keessa yaa'aadhafi. Tanaaf nabiyyichi waa hin irraanfanne ammallee wanni Rabbiin buusu waan akka qaamni ruuhiin jiraatutti namni kufriin du'e. Isaan jiraatu jecha'aaf wahyiin ruuhii je'amte. Liyunzira akka namni wahyiin irratti buute nabiyyichi sun nama dinniinufi yookaa sodaachisuufi. Yawma talaaq guyyaa khalqiin hundi kan miidhe fi kan miidhame, kan sam'iiti fi kan dachi'ii, kan gabbaree fi kan gabbarame keessatti wal gayu sun guyyaa qiyaama'aatii. Tanaaf guyyaa arga'aa je'ame. Yawma hum baarizuun guyyaa khalqiin hundi wanni uumame hundi qabri'ii bayu kan dirree bayanii yaa'an. Laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay kan waa takkalleen isaanirraa rabbirraa hin dhokanne, kan rabbiin limanil mulkul yawm guyyaa san mootummaan ar'ata eenyuti jedhu, kan nam tokkolleen akka addunyaa irratti ammootii ifiin je'u hin jirre. Duuba rabbiin ifumaaf ifii deebisee akki je'e: lillaahi alwaahid, mootummaan ta waaqa tokkichaati, kan nam tokko maqa'alle'eef isaa wajji hin qabne akka gaafa addunyaatti. Alqahhaar kan waan isa malee jiru hunda injifatu. Alyawma guyyaa qiyaama'aa kana tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat lubbuun hundi waan dalaydirraa gaafatamti. Yoo sharrii taate yakkamtee, yoo khayrii taate badhaafamtee. Laa zulma alyawm guyyaa rabbiin dirree qiyaama'atti nama jiddu'utti dubbii laalee murusan roorrifamuun hin jiru. Khayrin dalagan nama duraa ir'ifamtee, sharriin hin dalagin namarra kaayamtee miidhamuun hin jiru. Namuu waan facaafate murata. Inna Allaha sariicul xisaab rabbiin yeroo xiqqoo keessatti khalqii gaafatee adda galcha. Akka hadiisatti dhufetti hanga cinaa guyyaa addunyaa tokkotti fixa. Nama kana gaafatuun yookaa hisaabun kaan hisaabuu isan dhoowwitu. Namni hundi akkuma waan isa qofa hisaabuti itti fakkaata. Wa'anzirhum yawma al-aazifa guyyaa qiyaama'aa nama sodaachise. Aazifaa jechuun guyyaa qiyaamaa jechu'u. Idhil quluubu gaafa sodaa keessa lubbuun ol fuudhamtu, takkaa qalbiin ol fuudhamtee ladal hanaajiri hokkee bira geessu. Kaadhimiina yaanni rifachu'uu guutee. Maa lilzaalimiina min hamiim gaafas warri nama miidhu nama isa jaalatu kan isaaf tolu hin qabu. Walaa shafiici yuxaac ammallee nama isaan dhagayee isaan shafa'u hin qaban, nama isaan shafa'u inumaa hin qaban jechuu. Ya'lamu khaa'inatal a'yun rabbiin ija hannaan buttee waan irraa dhoowwamte laaltu hunda beekaa irraa gaafata. Sanirraa nama warra namaa dhoysa'aan laalu kan hoggaa warri isa arge ija irraa gaqqabatu, kan hoggaa isiin if dagatte takkaa isaan dagatan isii laalu rabbiin san hunda quba qabaa. Wamaa tukhfi suduur ammallee rabbiin waan namni. Qalbi'ii qabu takkaa gara'aa qabu beeka. Wallaahu yaqdii bilhaqq, Rabbiin haqaan firdii godha, waan waa hunda quba qabuuf jecha, waan waa hunda inni uumeef jecha. والذين يدعون من دونه, wanni kuffaarri Waaqaa achitti gabbaru, sanamni, taabonni, mukni, dhagaan, لا يقضون بشيء, waa takka firdii yookaa murtii hin godhan. Haqaa fi haqaan mal'ettillee waan hin dhageenyeef hin agarreef. إن الله هو السميع البصير, Rabbiin isa kan waan isin jettan dhagayee waan isin dalaydan argu. أولم يسيروا في الأرض, si ormi kuffaaraa waan isaan dura dabreen gorfamu'uuf jecha dachii tanarra olii gad hin deemanii? فينظروا, duuba hin laalanii, كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم, akka booddeen warra Rabbitti kafare kan isaan dura dabree taate, kan akka ummata Iram je'amuu, kan isaan ergamoota Rabbii kijibsiifnan Rabbiin lafarraa fixu. كانوا هم أشد منهم قوة, ummanni sun warra Nabi Muhammad kijibsiisirra jaboodha, jajjaboo humnaa fi waan biran le'een. وآثارا في الأرض, gama waan dalaga'aatinis ummata santu kuffaara Makkaa kan Nabi Muhammad kijibsiiserra jaboo, kan faanti waan isaan jaaranii kan akka galma dhaga'aa gurguddoon bakka heddu'uu mul'attu. فأخذهم الله, duuba Rabbiin lafarraa isaan fixe, بذنوبهم, sababaa cubbuu isaan dalaganiitiif, sababaa isaan diin Rabbii qeebaluu didanii ergamoota isaa kijibsiisaniif. وما كان لهم من الله من واق, duuba jarri sun nama azaaba Rabbirraa isaan eegu hin arganne, hin argatanillee. ذلك, wanni lafarraa isaan fixneef sababaan, بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات, ergamoota nuti isaanitti ergineetu mucjizaa mul'attu'uun isaanitti dhufee, فكفروا, mucjizaa yookaa karaamaa Rabbiin ergamootaa kenne tan akka ergamoota Rabbii tayan beeysiftu qeebaluu didanii, isin ergamoota Rabbiitii miti, nuti Rabbii isin jettan hin beeynu je'anii Rabbi moromanii kafaran. فأخذهم الله, duuba Rabbiin isaan fixe. إنه قوي, Rabbiin jabaa waa takka isa hin dadhabsiifne, شديد العقاب, kan nama isatti kafare kan irraan deebi'in qixaaxa jabaa qixaaxu. Duuba kuffaarri ammaa waan kuffaara dabretti argameen haa gorfamuu. Azaabni ummata dabretti Rabbiin buuse isaanirraa fagoon jiru. Sosso'iinsi tokkichi dachii isaanin sossoosu'uu lafarraa isaan fixaa. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا, Nabi Muusaa mucjizaa yookaa karaamaa sagaliin, وسلطان مبين, ragaa akka inni ergamaa Rabbii ta'e mul'isu kennineefi ergine, إلى فرعون وهامان وقارون, Fir'aawna fi Fir'aawna mootii Misraati fi qondaala isaa Haamaani fi dureessa isaa Qaaruunitti erginee jirra. Duuba itti dhaqaniiti, itti dhaqeeti Nabi Muusan an ergamaa isin qajeelchu'uuf. Rabbiin isinitti na erge akkan an ergaa isaa ta'e mucjizaa naa kennee jiraa na dhugoomsaa je'een. Jennaanin mee mucjizaan tee karaaman tee je'aniin. Jennaanin ulee waa hunda dalayduu fi harka isaa kan ifu garsiise. Faqaaluu garsiifnan wanni isaan je'an saaxirun kaddaab, Muusan falfalaa kijiba'aa ittin amaninaa waliin je'anii qeebaluu didan. Falammaa jaa'ahum bilhaqqi min cindinaa, duuba Rabbiin akki je'e jarri sun hoggaa Muusan haqaan dhuga'aan nurraa ergamee isaanitti dhufu, qaaluu qutuluu abnaa'a alladhiina aamanuu ma'ahu, ilmaan warra Muusatti amanee waan dhiira ta'e hunda ajjeesa'a, wastahyuu nisaa'ahum, dhalaa isaanii dhiisaa je'an. Akka gaafa nabi Muusan dhalate ilmaan Israa'iil fixuu turan. Ajjeechan amma inni itti ajaje tun tan durii miti, haaraya. Maalif Fir'aawna eega bara Muusan dhalateetii dhiira ummata Israa'iil ajjeesee dhalaa isaanii jiraachisuu ni dhiise. Amma san eega Muusan ergamee itti deebise. Duuba Rabbiin balaa hedduu itti ergee booda keessa isaan fixe. Wamaa kaydul kaafiriina illaa fi dalaal, malli hamaan kuffaarri namatti yaadu badi'itti kuffaara san geessa malee waa takka isaan hin fayyadu. Waqaala Fir'aun, Fir'auna ummata isaatin akki je'e, dharuunii aqtul Muusaa, Muusaa kana nan ajjeesaa itti na dhiisaa, irraa nan qabina'aa, irraa nan dhoowwina'aa je'e. Maalif isaan Muusaa ajjeesu irraa dhoowwuu turanii, tanaaf nan ajjeesaa na dhiisaa je'e. Walyad'u rabbahu, mee Rabbii isaa kan isa ajjeesu irraa na dhoowwu haa yaammatuu. Innii akhaafu an yubaddila diinakum, an wannin sodaadhu yoon ajjeesuu baadhe diin keessan jirjiiru, na ibaaduu dhiiftanii Rabbii tokkicha ibaaddanii gabbartanii isa jala deemu'un sodaadha. Aw an yuzhira fil ardi al-fasaad, takkaa rabshaa yookaa girgirii biyya keessatti buusee ajjeecha'aa fi waldiddaa facaasu'un sodaadhaa, nan ajjeesaa itti na dhiisaa je'e. Waqaala Muusaa, nabi Muusan dhageenyan wanni je'e, innii cudtu birabbii wa rabbikum, an Rabbii kiyyaa fi keessanittin maganfadhe, min kulli mutakabbirin, nama haqarraa if guddisu kan haqa malee namatti roorrisu hundarraa, laa yu'minu biyawmi alxisaab, kan qiyaama'atti hin amanne hundarraan Rabbitti maganfadha. وقال رجل مؤمن من آل فرعون، نمتش توكو كان ور فرعون الراتي كان أكج أنتي ilma adeera yookaa abbeeraa isaa ta'e kan nabi Muusatti amanee yaktumu iimaanahu, akka mu'mina ta'e warra Fir'aawnarraa dhoysu, Fir'aawna Muusaa ajjeesu'uu muratee dhageenyan Fir'aawna fi warra isaa wajji jiruun akki je'e, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah, si nama dilii hin qabne ajjeeftanii innumti waaqni kiyya Rabbi je'eedhaaf. وقد جاءكم بالبينات من ربكم كان معجزا ملأتؤون أكا إني إرجما ربي تاي ربي كيسن الرا إسنتين أفه. وإن يك كاذبا فعليه كذبه يو وانجئ كيستي كان كجب دبة تاي بلان يوكا درران كجب إساء isumatti deebitii isumarratti dhaabbattii. وإن يك صادقا yoo kan dhugaa dubbatu ta'e duuba isa miitan يصبكم بعض الذي يعدكم gariin azaaba inni isin tuqa je'ee baallama isinii seenee daddafeeti isin tuqaa hundilleen isin tuquu baatu dhiisaa hin ajjeesina'aa. Inna Allaha laa yahdii man huwa musrif Rabbiin nama dilii keessa wasanaa baye kadhaab kijibaa hin qajeelchu. Yaa qawmi lakumul mulkul yawm yaa lammiiti ar'a isin mootummaa qabdanii ظاهرين في الأرض بيا مصر الرت نما هند انجفتني موتني نما هند قل تاتني فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا أين نمن عذاب ربي نرى ديبس يو نبي إساء أجيفتني نتئفه namni nurraa deebisu hin jiru hin ajjeesinaa akka azaabni rabbii isinitti hin buune je'een. Qaala Fir'awn jennaanin Fir'aawna wanni ummata isaatin je'e maa uriikum illaa maa araa an waan ifiin je'u malee waan biraa isiniin hin je'u. Waanin argu malee waan biraa isin hin garsiisu sun Muusaa ajjeesu'u. Wamaa ahdiikum illaa sabiila rashaad an karaa qajeelaa malee karaa biraa isin hin qajeelchu. Waqaala alladhii aamana ammas inni ummata Fir'aawna irraa amane sun dubbii itti deebi'ee akki Fir'aawna fi ummata isaatin je'e yaa qawmi innii akhaafu calaykum yaa ummata khiyya an isiniifan sodaadha misla yawmi al-ahzaab azaaba akka azaaba guyyaa ummata heddu'uu kanneen ambiyoota isaanii ajjeesu irratti kijibsiisu irratti walii galanii rabbiin azaaban fixe azaaba akkasiitan isinii sodaadha. Misla da'bi qawmi Nuux akka azaaba aadaa warra ummata Nuuxirraa kafaree wa Caadin wa Samuud ammallee akka azaaba yookaa aadaa warra ummata Caadirraa takka Caadi fi Samuudirraa kafaree. Walladhiina min ba'dihim ammallee jazaa akka warra isaan booda dhufee rabbitti kafaree kan addunyaa irratti rabbiin lafarraa fixee qixaaxa akkasiitan isinii sodaadhaa waan kaataniifirraa dhaabbadhaa dilii teessaniif baddanii. وما الله يريد ظلما للعباد ربين دلئي ملي جبروتن إساء هنفتو هنكتاتو. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يا أمة خيّة أن عذاب قياك يا مآتا إسنيف صدادة قيا ولتللبون هدمات. Maalif gaafas warri jannataa warra ibiddatti lallabaa, warri ibiddaatis warra jannatatti lallaba. Hundi waan Rabbiin nuu odeesse dhugaa tayuu gartanii mitii waliin je'an. Duuba azaaba guyyaa saniitan isinii sodaadhaa. Yawma tuwalluun, guyyaa dirree qiyaama'arraa yaatan takkaa garagaltan. Mudbiriin, dirree qiyaama'atti dudda galtanii gara azaaba ibiddaa yaatan. Maa lakum min Allaahi min caasim, kan wanni azaaba Rabbirraa isin dhoowwu isiniif hin jirre. ومن يضلل الله فما له من هاد، namni Rabbiin jallise nama isa qajeelchu hin qabu. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات، isin yaa warra Misraa Muusaa dura nabi Yuusuf mucjizaa mul'attu'uun isinitti dhufee jira. فما زلتم في شك مما جاءكم به، haa tayuu abbootin teessan waan isinittiin dhufe shakku irraa hin deemne, hanga inni isaan keessa jiru itti amanuu dhabanii. حتى إذا هلك، ammoo inni du'ee dabarraan, قلتم, ragaadhan mal'etti wanni jettan, لن يبعث الله من بعده رسولا، eega Yuusufii Rabbiin nabiyyii biraa hin ergu jettan. Isin akkuma gaafa Yuusuf jiru itti kafartan, eega inni du'eeyis isaa fi nama birattillee kafartan. كذلك, akka isin jallisetti, يضل الله من هو مسرف, Rabbiin nama isatti waa qindeesse, مرتاب, kan waan Rabbiin ragaa mucjiza'aa irratti dhaabe shakku yookaan mamu jallisa. الذين يجادلون في آيات الله, isaan warra mucjizaa Rabbii moromu yookaa didu, بغير سلطان أتاهم, ragaa isaanii dhufeen mal'etti akkanumatti falman qeebaluu didanii. كبر مقتا عند الله, moromaan isaanii Rabbi biratti dallansuu guddoo fiddi. Isiin cubbuu guddoo dallansuu guddoo fiddu. وعند الذين آمنوا, warra Rabbitti amane birattis dallansuu guddoo cubbuu guddootti lakkaawamtu. كذلك, akka jarasan jallisetti, يطبع الله, Rabbiin jallinaan qadaada, على كل قلب متكبر جبار, qalbii nama iimaanarraa if guddisee namatti roorrisu mara cufa je'een. وقال فرعون, jennaan Fir'auna akki je'e, qondaala isaa yaamee, maqaan isaa Haamaani: يا هامان ابن لي صرحا, yaa Haamaan, siree dheertuu naa jaari, takkaa jaarmaya dheeraa naa jaari, riqicha naa jaari yookaa sullama naa jaari. لعلي أبلغ الأسباب, أسباب السماوات, karaa sami'ittiin ol bayu takkaayuu karaa sami'ittiin koraniinan samii gayee, فأطلع إلى إله موسى, gara Rabbii Muusa'aatin bayaa. وإني لأظنه كاذبا أن وننسي موسى سمليدا ربك أبا جتشو كيستي أكا كجب دبة إساسيا يوكا يادا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله أكست فرعونتي دلقان همتون إني دلقو بريفمتي وصد عن السبيل خراج أجيل أرى مكئي يوكا رومه. وما كيد فرعون إلا في تباب ملي همان فرعون موسى أتياد هندي وان براتي متي وان خسارة أتي إسا جيسو تباب جتشون بدئي. وقال الذي آمن أمس إني أمة فرعون الرا أمنس أكجئ يا قوم اتبعوني يا أمة خية نجل ديما وانا أن إسنين جئوا تقيا أهدكم سبيل الرشاد خرادريرا نجيان جنة إسنجيس إسنكجيلشا. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع يا أمة خية جرون الدنيا آت ميتك آهن تين كان أبمو واتك اتك أنني أنيتي إيغسي ديمتي تكا إرا ديمني تكا نمرا ديمتي. وإن الآخرة أمو من آخرة هي دار القرار إيسا من رجأ كان إران قدان كان نمران قدان. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها نمني وان همتو دلقي لكما دلقا إساتتي كتات أماملي كتاني اتن إدأمو akka yoo waan gaarii takkittii dalage sawaaba 10 argatutti yoo waan hamtuu takka dalage qixaanni 10 ittiin godhamu. ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى نمني وان غاري دلقي إيرا تيو لا تيو وهو مؤمن إسا ربي توكيتشتي أمني فأولئك يدخلون الجنة إسان ور جنة سينو يرزقون فيها بغير حساب إسان جنة كيستي رزقي لكيهن أبن أرجتني من آخر آتف دلقها. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة يا أمة أخي مال أجائبن أكنا كنن أن جر جنتها جر إبدر نجايا بيؤت إسيام وتدعونني إلى النار كان إسن أمو جر إبدان يامتا تدعونني لأكفر بالله إسن ربي قدام مرمؤتي وأشرك به ما ليس لي به علم وان إني أومي إستك إنديس أتي وان شريك يوكا هريا ربي تيو أنهم بين ربتي إنديس أتي نيامتا سن وان إبدتي نمجيسو. وأنا أدعوكم إلى العزيز أن ربي وهندي هرك إساجرت الغفار كان نما بليس أراد بإهنداف أرارمو أمن أتن إسياما هال خيافي كيسا أدفقو لا جرم واني يوكا ممن قمني أنما تدعونني إليه واني اتنيامتا كان واقدتشئي سمي أومتك اتئس إبادي يوكا جبري نانجتا ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة الدنيا آخر أتي. Shafaa'aa hin qabdu takkaa waan ibaadaa haqa godhatuu miti. Tanaaf jecha waan isin itti na yaamtan hin dhagayu. Wa anna maraddanaa ila Allah, deebin teenya eega duunee gara Rabbiiti, isaatu wahayyurraa nu gaafata. Wa anna almusrifiina, warri Rabbitti kafare, hum asxaabu nnaar, isaan warra ibiddaati. Fasatadhkuruuna maa aquulu lakum, waanin an isiniin je'u kana hoggaa azaabni isinitti bu'e akka dhugaa ta'e beeku'uuf teessan. Wa ufawwidu amrii ila Allah, an dubbii tiyya Rabbittin kennadhaa, isattin irkifadhaa, isaatu balaa teessan narraa qaba. Inna Allaha basiirun bilcibaad, Rabbiin waan gabrootan isaa dalagu hunda ni argaa. Fawaqaahu Allahu, duuba Rabbiin namicha san najaa baase. Hoggaa ormi Fir'aawnaa diinaa keenya dhiiftee je'anii itti ka'an, sayyi'aati maa makaruu, waan hamtuu isaan isa godhu'uu ka'an jalaa najaa isa baase. Isaan isa ajjeesu'uu kaanan ajjeechaa isaanii jalaa isa baase. Dheeysee duraa gaara seenee. Waxaaqa bi'aali Fir'aawna, duuba aalii Fir'aawnatti ni bu'e suu'ul cadaab, cadaabni qixaan'i hamaan sun bahar isaan nyaatu'u. Annaaru yucraduuna calayhaa, eega du'anii qabri itti ibiddaan waaddamu'uuf irra fidaman, ibiddarra fidaman, guduwwan wa cashiyyaa, ganamaa galgala. ويوم تقوم الساعة، ammoo gaafa qiyaaman dhaabbatte, أدخلوا آل فرعون, wanni malaayika'an je'amu, aalii Fir'aawnaa seensisa, أشد العذاب, irra jabaa yookaa hamaa ibiddaa. Takkaa yaa aalii Fir'aawnaa, ibidda hamaa seenaa isaanin je'ama, sun jahannamii. Darsiin 341ffa'aa hangan. وإذ يتحاجون في النار، gaafa kuffaarri warri Rabbi morome ibidda seenanii ibidda keessatti wal moroman dubbadhu. فيقول الضعفاء للذين استكبروا، gaafas warri lallaafan ibidda seene warra jajjabaa gurguddaa ibidda seenen wanni je'u: إنا كنا لكم تبعا، nuti maayyii teessanii isin jala deemnee kafarree ibidda kana seenne. فهل أنتم مغنون عنا، mee isin nurraa deebiftuu takkaa nu wajji ba'attuu, نصيبا من النار، azaaba nuti keessa jirru kanarraa qooda tokko nu gargaartuu je'aniin. Akka isaan waa takka isaanii hin tarre ni beekanii, haa tayuu laalessu'uuf gaafatan. قال الذين استكبروا jennaanin warri gurguddaan matootin akki jette: إنا كل فيها، nu hundi wajjumaan ibidda keessa jirra, waa takka isinirraan ba'annu. إن الله قد حكم بين العباد، Rabbiin gabroota isaa jiddu'utti firdii godhe, namuufuu waan haqa godhatu kenne, kaafira azaaba seensisee mu'mina jannata seensisee je'aniin. وقال الذين في النار لخزنة جهنم، warri ibidda keessa jiru hundi. Hundi isaanii walii galee wanni malaayikaa ibidda keessa dalayduun je'an: ud'uu rabbakum yukhaffif 'annaa yawman min al'adaab. Mee rabbii keessan nuu kadhaa haa guyyuma tokko azaaba kana nurraa laaffisu. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayyinaat. Jennaanin malaayikan ibiddaa wanni isaanin jette: si ergamoonni rabbii keessanii mu'jiza'aan isinitti dhufanii karaa jannataa isin garsiisanii azaaba kana isin hin sodaachifne? Qaaluu balaa, ee dhuga'a, nutti dhufanii karaa jannataati fi karaa ibiddaa adda nuu baasanii jiranii, haa tayuu nuutu dhugoomsuu didee isaan kijibsiise je'aniin. Qaaluu fad'uu. Jennaanin malaayikan wanni jetteen: yoo akkas taate isin rabbi kadhaa, nuti kuffaaraf araara hin barbaannu, hin kadhannu. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal. Du'aa'in kaafiraa waa takka hin fayyaddu, lafa baddi. Ta silaa isaanii toltu, ta malaayikan isaanii gootu, isiinis achitti hin qeebalamtu. Waan rabbiin azaaba zalaalami'ii kuffaaratti mureef jecha namni isaan shafa'ee ibiddarraa isaan baasu hin jiru. Rabbiin akki je'e: innaa lanansuru rusulanaa walladhiina aamanuu. Nuti ergamoota keenya fi warra nutti amaneef ni tumsina, ni gargaara, fil hayaati dunyaa addunyaa irrattii fi wa yawma yaquumul ashhaad, guyyaa warri ragaa bayu dhaabbatus isaan gargaarra. Guyyaan warri ragaa bayu dhaabbatu guyyaa qiyaama'aati. Warri ragaa bayu malaayikaa hanga jiran dalagaa nama hundaa eeydee waan gartee dhageesse katabdeen ragaa ambiyootaaf baatu, akka isaan ergaa rabbii namatti geessan. Ammallee kuffaara irratti ragaa baatu, akka isaan ergaa rabbii qeebaluu didan. Ammallee warri gaafas ragaa bayu ambiyoota fi mu'mina ummata kanaati, ummata nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu. Yawma laa yanfa'u adh-dhaalimiina ma'dhiratuhum. Guyyaan qiyaama'aa sun guyyaa odoo kuffaarri dhiifama takkaa afwii kadhatee hin qeebalamneef, isaan hin fayyan. Walahumul la'na, isaan warra abaarame kan rahmata rabbirraa fageeffame. Walahum suu'u daar, isaan warra azaabni aakhira'aa jabaan isaaniif jiru. ولقد آتينا موسى الهدى. Dhugumaan nabi Muusa'aaf qajeelloo kennine, sun kitaaba Tawraat je'amuu fi mu'jizaa isiidhan xilaata isarratti isa gargaarre. وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. Ilmaan Israa'iil kanneen Muusan itti ergame eega Muusan du'ee kitaaba Tawraat dhaalchifnee jirra hanga nabi Iisan ergamutti. Hudan, kitaaba qajeelloo, wa dhikraa, kan yaadachiisu, li'ulil albaab, warra aylii qajeello'oo qabu. Fasbir, yaa ergamaa kiyya Muhammad, cinqii diin kiyya nama barsiisuu keessatti si mudattu obsii ba'adhu, siif dirmannaa. Inna wa'da Allahi haqq. Baallamni an awliyaa kiyya gargaaru'uuf seene haqaa ni dhufaa siifi warra sitti amanelleen obsaa dirmachuu Rabbii eeggadhaa. Wastaghfir lidhanbik dilii teetif odoo kan sirraa diliin hin argamnellee taate araara Rabbirra barbaadi akka ummanni kee sirratti laallatee istighfaara godhuuf takkaa dilii ummata keetitiif istighfaara godhi jechu. Maaliif mu'tamanni ambiyoonni dilii xixiqqoo fi guddo'orraa eega ergamanii fi ergaa durallee tiifamo'o wanni isaanirraa argamu suura'aatu dilii fakkaata malee dilii miti. Nabi Muhammad ummata isaatiif araara barbaaduun addunyaa irratti ammallee qabrii keessatti dilii ummata isaatiif araara Rabbi kadhatuun guyyaa qiyaama'aatis araara ummata isaatii barbaaduun waan hadiisa fayyaa qabuun beekamee jiru. Qabrii keessatti dalagaan irra fidamtii nama balleesseef araara barbaadan. Wasabbih bihamdi rabbik salaati Rabbii keetiif galata galchu'uu wajji isa faarsu'uu wajji bil'ashiyyi zuhuri irraa qabii hanga subhi'itti zuhri'ii fi asri'ii maghribaa ishaa'ii salaati jechuu. Wal ibkaar ammallee hoggaa jalaan bari'u subii salaati. Akkanatti salaata shanan salaatan. Takkaa ma'naan sabbix jechu'uu ganamaa galgala waytuma hunda zikrii godhii Rabbii kee waan isaan hin mallirraa qulqulleessi jechuu. Inna alladhiina yujaadiluuna fi aayaatillaah warri qur'aana Rabbii aayata isaa moromu dura dhaabbatu. بغير سلطان أتاهم كان رجاء إساني أوفي اتنقبن آية ربي در آبت أرت رجاء أباتهم مجايو إن في صدورهم إلا كبر جرايوكا أما إساني كيس سيمركو ملي ست إفقدسو ملي وان براهن جرتو. ما هم ببالغيه إسان همين يادا سر آن ديمنيف سن هن أرجتني بلان إساني إسان مت ديبتي. فاستعذ بالله بلا إسان الرا ربت مجنفته إنه هو السميع البصير. Rabbiin kan waan isaan je'an dhagayu kan waan isaan dalagan argu ati isumatti dheeysi. Tanaaf jecha namni waan sodaatu takka arge wanni je'uun barbaadamu Allahumma innaa naj'aluka fi nuhuurihim wa na'uudhu bika min shuruurihim jechuu. Ma'naan isaa yaa Rabbi waan sodaannu kana danqaraa hokkee isaaniti si goona balaa isaanirraa sitti maganfanna jechuu. La khalqu samaawaati wal ard sami'ii fi dachii uumu'uutu kan wahirratti hin laallatin jalqabee uumu'uutu akbaru min khalqi nnaas nama uumu'urra gudda'a ammallee nama eega du'ee jiraachisee. Kaasu'urra guddaadha. Akka yaada namatti akka namatti baasa baasu'uutu waa wahirratti laallatanii tolchu'urra jabaata. Ammas waan bade deebisu'uutu waan hin jirre jalqabu'urra laafa. Kun nama biratti, ammoo Rabbi biratti tan jalqabee uumu fi tan deebisee uumu walqixa. Maalif Rabbiin yoo waa uumuu fedhe tay je'aanii wanni sun hoggasuma taati. Walaakinna akthara annaasi laa ya'lamuun. Haa tayuu irra hedduun namaa san hin beeku. Isaan akka balla'aati. Namni san beeku akka nama waa arguuti. Wamaa yastawi al-a'maa wal-basiir. Namni waan agarre balla'aa fi namni waa argu wal hin qixxaatu. Akkuma namni waa beeku fi namni waan beeyne wal hin qixxaanne. Walladhiina aamanuu wa'amilu s-saalihaat. Ammas warri Rabbitti amanee waan gaarii dalagee fi warri tolee fi walal musii namni hamaan wal qixaa miti. Qaliilan maa tatadhakkaruun. Gorfamuun keessan akkaan waa xiqqo. Aakhiraa yaadatuun keessan waa xiqqo. Inna as-saa'ata la'aatiyatun laa rayba fiihaa. Qiyaaman ni dhufti sun waan mamni yookaa shakkiin keessan jirre, waan shakkiin qabne. Walaakinna akthara annaasi laa yu'minuun. Haa tayuu irra hedduun namaa akka qiyaaman dhuftu hin dhugoomsan, ni dhuftii hin yaadan wallaalaf. Waqaala rabbukum ud'uunii. Rabbiin keessan waan haajamtan hunda, waan addunyaa tayuu kan aakhiraa tayuu, waan xiqqoo taatuu guddoo taatuu na khadhaa je'e. Astajib lakum, isiniifan qeebalaa, waan kadhattan isinii kennee. Yoo Rabbi waa kadhatan waa namaa kennuu hin oolu. Takkaa waan kadhatan san namaa kenna, takkaa dilii namaa dhiisa, takkaa waan biraati namaa kenna. Waan santu isaaf tolaa beekee yookaa ol namaa kaaya yoo sharxiin du'aa'in qeebalamtuun argamte. Sharxii sanirraa waytii kadhatu qalbii gara Rabbii gara galchuu, hanga Rabbi malee wanni biraa qalbii isaa keessa hin dhufnetti. Ammallee Rabbiin rahima isaa isarraa kutuu kadhatuu dhabuu, ammallee jarjarfatuu dhabuu, ammallee Rabbiin naaf qeebalaa yaadu muratee bismilla'aa fi faaruu Rabbiitiin salaat ala nabiin jalqabee waan fedhu kadhatee, eegasii faaruu fi salaat ala nabi'ii fi aalii isarratti rahmata buusu'uun fixu. Yoo sharxiin tun argamte halaal nyaatee dhugee uffatu'u wajji du'aa'in isaa isaaf qeebalamuu hin ooltu. Haa tayuu hogiin hogguma san kennaafi, hogiin booda aansafi. Tanaaf jecha wanni mu'minarra jiru waan kadhatu kadhatee qeebaluu Rabbirratti dhiisu, akka fedhetti waytii fedhe. Haa qeebalu. Wayti'ii fi bakka du'aa'in daftee itti qeebalamtuutu jira. Sanirraa salaata fardi'ii booda fi halkan keessa ka'baa maddiidhatti kadhatu. Takkaa ma'naan ud'uunii astajib lakum jechu'u na ibaadaa, na gabbaraa, tokkummaa tiyya yaadaa, ibaadaa teessan isiniifan qeebalaa jechu. Tanaaf Rabbiin akki je'e: inna alladhiina yastakbiruuna an cibaadatii, jarri ibaadaa tiyyarraa, tokkummaa tiyya yaadu'urraa if guddisu, sayadkhuluuna jahannam, ibidda jahannam seenu'uu jiraatan, daakhiriin, isaanii xiqqaatu. Maalif? Namni addunyaarratti nafsee isaa guddisu aakhiraatti ni xiqqaata. Allahu alladhii ja'ala lakumul layl, Rabbiin gabbaruu haqa godhatu isa halkan isiniif uume dukkaneessee, litaskunuu fiih, akka isa keessa dalaga irraa hara baafattaniif, wannahaara mubsiraa, kan guyyaa ifaa godhee isiniif uume akka isa keessa deemtanii waan jiraattaniin dalagattaniif. Inna Allaha ladhuu fadlin ala annaas, Rabbiin kan namaaf arjoomu, kan waan isaan itti haajaman hunda isaanii kennu, walaakinna akthara annaasi laa yashkuruun, haa tayuu irra hedduun namaa waan Rabbiin isaanii kenne irratti galata isaaf hin galchan, ittin amanan. Dhalikumullahu rabbukum, inni waan dubbanne dalage sun Rabbii keessanii, khaaliqu kulli shay, kan waa hunda uume, laa ilaaha illaa huu, isa malee Rabbiin biraa hin jiru. Fa'annaa tu'fakuun, akkamiin itti amanu irraa gortan? Akkamitti ibaadaa isarraa garagaltan? Kadhaalika, akka jarri kun ibaada'aa fi iimaanarraa garagale, yu'faku alladhiina kaanuu biaayaati illaahi yajhaduun, warri aayata Rabbii moromu iimaanarraa garagalfaman. Allahu alladhii ja'ala lakumul arda qaraaraa, Waaqni gabbaruu haqa godhatu isa dachii akka irra teessan isinii godhe, mana keessan kan keessa qubattan haala jiruuti fi haala du'attillee, kan guddina isi'ii kanaa wajji wanni qabu hin jirre dandeeytii Rabbii malee, wassamaa'a binaa'a, kan samii ol fuudhee akka gombisaa manaa godhee uume, kan isin gubbaa jirtu, kan wanni isinirraa qabu hin jirre dandeeytii Rabbii malee, wasawwarakum fa'ahsana suwarakum, Rabbiin kan isin sawwaree suuraa keessan waan biraa hundarra tolche, kan akka suuraa hori'ii isin hin godhin, kan ol dhaabbattanii deemtan, warazaqakum min axayyibaat, kan waan qalbiin teessan takkaa waan nafseen teessan jaalattu hunda isinii uume yookaa isin razaqe. Dhalikum Allahu rabbukum, kan waan dubbanne dalage sun Waaqa keessani. Fatabaaraka Allahu rabbul caalamiin, Rabbiin waa hunda uume ol ta'e. Huwa alhayyu, Waaqni yookaa Rabbiin jiraa duuti isaan hin malle, laa ilaaha illaa huu, kan isa malee Rabbiin yookaa Waaqni biraa hin jirre, fad'uuhu. Eega Rabbiin kan waa hunda uumee qabu jechaa beeytanii, waan itti haajamtan hunda isuma kadhadhaa, nama biraatii miti. Yookaa isuma abdadhaa, isuma ibaadaa jechu. Mukhlisiina lahu ddiin, diinaa keessan isaa qulqulleessaa, isa malee nama biraa gabbaruu dhabu'uun, waan dalaydan isumaaf dalagu'uun. Alhamdulillaahi rabbil caalamiin, faarunta Rabbii waa hunda uumeti je'a'aa, Rabbi faarsa'aa, Rabbi ibaadaa. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. Orma kuffaaratiin akki jettu: An waan isin Rabbii achitti gabbartan ibaadu irraa dhoowwame. Lammaa jaa'anii albayyinaat, gaafa ragaan tokkummaa Rabbii naa dhufe, min Rabbii, Rabbi yookaa Waaqa kiyyarraa. Wa umirtu an uslima lirabbil caalamiin, an qalbii tiyya Rabbii waa hunda uumeef qulqulleessu'uttin ajajame. Huwa alladhii khalaqakum min turaab, Rabbiin keessan isa biyya irraa isin uume, abbaa keessan Aadam biyya irraa uumu'uun. Thumma min nuxfa, kan eegasii ilmaan Aadam bishaan dhiiraa dhala'arraa bayee gadaamessa dhala'aa seenurraa uume. Thumma min calaqa, eegasii dhiiga ititaa isin godhee isin uume. Thumma yukhrijukum xiflaa, kan eegasanii isinii joolleedhaa garaa haadha teessaniitii isin baasu. Thumma litabalughuu ashuddakum, kan eegasanii xiqqo xiqqoon isin guddisu, akka guutamtanii bakka geessaniif, bara 30rraa hanga 40tti isin dhiisa. Hoggaasan namni waa tara je'ama. Thumma litakuunuu shuyuukha, eegasii hanga dulloomtanitti isin dhiisa. ومنكم من يتوفى من قبل، isinirraa nama odoon dulloomne du'uutu jira, takkaa odoon dhalanne du'uutu jira. ولتبلغوا أجلا مسمى، akka waytii du'aaf qabamte geessaniif, takkaa guyyaa qiyaama'aa geessaniif. ولعلكم تعقلون، wanni san hunda Waaqni dalageef akka tawxiida yookaa tokkummaa isaa, ammallee dandeeytii isaa beeytaniifi, akka uumaa teessan laaltaniifi, akka san laaltanii itti amantaniifi. هو الذي يحيي ويميت، Waaqni isa isin jiraachisu kan ajjeesu. فإذا قضى أمرا، inni hoggaa waa argamsiisuu fedhe takkaa waa ajjeesuu fedhe، فإنما يقول له كن فيكون، waan argamsiisuu fedhe saniin takkaa dhabamsiisuu fedhe saniin ta'i je'a, hoggasuma taati. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله، si warra Qur'aana Rabbii moromu hin agarre? أنى يصرفون، akka isaan iimaanarraa itti garagalan. الذين كذبوا بالكتاب، warri Qur'aana kijibsiise. وبما أرسلنا به رسلنا، ammallee waan ergamoota keenyan ergine warri kijibsiise, kan akka tawxiidaa, tokkummaa Rabbii, guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa warri dhugoomsuu dide. فسوف يعلمون، qixaaxa isaan waan san kijibsiisu'u beeku'uuf jiraatan. Idhil aghlaalu fi a'naaqihim, hoggaa haanni ibiddaa morma isaanitti hidhame, wassalaasilu, shanshalanni ibiddaa miila isaanitti hidhame. Yushabuuna fil hamiim, kan haada saniin bishaan danfaa keessa harkifaman. Thumma finnaari yusjaruun, kan eegasii gosa azaabaa hundaan ibidda keessatti qixaaxaman, gubatan. Thumma qiila lahum, duuba eegasii isaanin je'ame: Ayna maa kuntum tushrikuuna min duunillaah, wanni Rabbitti qindeessitanii Rabbii achitti gabbaruu turtan mee eessa jirti? Asnaamni isin Rabbii achitti ibaaddan, taabonni isin Rabbii achitti gabbartan mee je'aniin. Qaaluu dalluu cannaa, duuba isaan hin agarre, nu jalaa badan je'an. Bal lam nakun nad'uu min qablu shay'a, inumaa nuti duraanuu waan faayidaa qabu hin ibaanne, wanni nuti gabbaruu turre waan hin dhageenye, kan nama isii gabbare hin shafaane je'an. Takkaa ma'naan isaa matumaanuu waa takka hin gabbarre je'anii waakkatan. Wanni isaan gabbaran waa takka hin fayyadduu kijibaa garraan. Kadhaalika yudillu Allahu alkaafiriin, akkasitti Rabbiin kaafira jallisee sanama yookaa muka gabbaran, waan isaanii hin tolle kan ibidda hamaa kanatti isaan geesse. Dhaalikum, azaaba yookaa qixaaxa jabaa san isin qixaaxun, bimaa kuntum tafraxuuna fil ardi bighayri alhaqq, sababaa isin haqaan mal'etti addunyaa irratti qooyxaniifi waan Rabbiin je'u dhugoomsuu diddanii Rabbitti waa qindeessitan, qiyaaman hin dhuftu jettanii. Wabimaa kuntum tamraxuun, ammallee sababaa isin dilii yookaa cubbuu dalaydanii gammachuu mul'iftaniifi. Udkhuluu abwaaba jahannam, kanaaf jecha hulaa ibidda jahannam seenaa. Khaalidiina fiihaa, isinii zalaalamii keessa taa'ee gubatu. Fabi'sa maswa almutakabbiriin, yaa hammeenya bakkee kuffaarri qubatuu sun mana ibiddaatii. Fasbir inna wa'da Allahi haqq, yaa ergamaa kiyya obsii akkan kuffaara godhu eegi, baallamnin kuffaara kana nan qixaaxa je'ee siif seene haqaa, isaan qixaaxuu hin ooluu, addunyaa irratti tayuu aakhiraatti tayuu. فإما نرينك بعض الذي نعدهم، yoo azaaba isaanin sodaachifne, ajjeecha'aa fi booji'amu'uu fi abaar isaanitti buufnee sii jiru si garsiifne, dubbiin tolte. Aw natawaffayannaka, takkaa yoo odoo isaan hin qixaaxin ati duute, qixaaxa keenya jalaa hin bayanii beeki. Fa ilaynaa yurja'uun, hundi isaanii gara keenya deebi'anii, gaafas azaaba jabaa isaan qixaan'a. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، dhugumaan si dura. Ergamoota hedduu erginee jirra. Minhum man qasasnaa calayk, isaanirraa nama maqaa dhooynee sii odeessineetu jira, isaan 25. ومنهم من لم نقصص عليك، ammas ergamoota sanirraa nama maqaa dhooynee sii hin himiniitu jira qur'aana keessatti. Haa tayuu nabi Muhammad qur'aana keessatti hin odeessiniifi malee ambiyoota fi ergamoota hunda ni beeka. Waan halkan israa'aa wajji salaataniif wanni nabirraa odeeffame waliigalli ambiya'aa fi ergamoota 124,000, sanirraa ergamoonni 315. Ergamoonni qur'aana keessatti dubbataman Aadam, Idriis, Nuux, Huud, Saalih, Ibraahiim, Luux, Ismaaciil, Ishaaq, Yacquub, Yuusuf, Ayyuub, Shucayb, Haaruun, Muusaa, Yasac, Zulkifl, Daawud, Suleymaan, Iliyaas, Yuunus, Zakariyaa, Yaxyaa, Ciisaa, Muhammad, nageenyi isaan hundarratti haa jiraatu. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، nabiyyiin tokko mu'jizaa takkalle'een dhufuu yookaa fiduu hin dandayu yoo Rabbiin fiduu eehameef malee. Maalif? Nabiyyoonni gabrootaa, gabroonni waan gooftan je'u dalagan malee waan biraa dalaguu hin qaban. فإذا جاء أمر الله، firdiin yookaa murtiin Rabbii hoggaa dhufte takkaa mul'atte, kuffaaratti azaabni haa bu'uu jecha'aan, kuffaarri haa qixaaxamuu jecha'aan, قضي بالحق، gaafas haqaan firdiin ergamoota fi warra isaan kijibsiise jiddu'utti godhamti. وخسر هنالك المبطلون، gaafas achitti khasaarame, hoongaye warri haqa balleesse, kan karaa badaa deeme. Badiin isaanii achitti mul'atte. Maalif? Isaan waytuma hunda san dura khasaaramoodha, ammoo achitti namuuf mul'atte. الله الذي جعل لكم الأنعام، Rabbiin kan gaala isinii uume takkaa beeyladaa hunda isinii uume, gaala fi loonii, re'ee, hoolaa. لتركبوا منها، akka garii isi'ii yaabbattanii، ومنها تأكلون، garii isi'ii nyaattaniif. ولكم فيها منافع، ammallee faayidaa biraatitu hedduun keessa isiniif jira, kan akka aananii, dhadha'aa, goga'aa, rifeensatu keessa isiniif jira. ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم، ammallee isi irratti fe'attanii haajaa gara'aa qabdan waan biyya takkarraa takkatti geeffatuu feetan geeffattan. وعليها، ammallee isi'ii fi، وعلى الفلك تحملون، markaba yookaa doonii yaabbachiifattan takkaa yaabbachiifamtan yookaa yaabbattan. Yoo lafaa gaala yaabbattanii yookaa joollee yookaa beera yaabbachiiftan, yoo baharaa doonii yookaa markaba. Yaabbattan yookaa yaabbachiifamtan. Wayuriikum aayaatihi, Rabbiin milikkata yookaa ragaa dandeeytii isaa, tokkummaa isaa waan isiniif uume keessatti isin garsiisa. Fa'ayya aayaatillaahi tunkiruun? Mee ragaa sanirraa kam qeebaluu diddan? Beeyladaa isiniif uume diddanii? Uumaa teessan diddanii? Uumaa dachi'iiti diddanii? Afalam yasiiruu fil ard? Si kuffaarri si qeebaluu didu biyya keessa olii gad hin yaa'anii takkaa hin yaane? Fayanzuruu, sababaa biyya keessa deddeemu'uutin hin garree hin laallee? Kayfa kaana caaqibatu alladhiina min qablihim, akka booddeen warra isaan duraa kan ambiyoota kijibsiise taate. Kaanuu aksara minhum, kuffaarri isaan duraa isaanirra hedduu turan, namaa fi horii fi waan biran le'een illee humnaan jajjaboo. Wa athaaran fil ard, ammallee isaanirra dachi irratti waa jaaruu heddommaatan. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun, duuba wanni isaan qaban yookaa dalagan waa takka isaan hin fayyanne, azaaba isaanirraa hin deebifne. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات، jarri sun hoggaa ergamoonni nuti isaanitti ergine mucjizaa mul'attu'uun isaanitti dhufan, فرحوا بما عندهم من العلم، waan beekomsaa kan ergamoonni dhufeen saniin gammadan. Ar'umaan tana isaan xiqqeessina rattaana je'anii isaan xiqqeessu'uu itti kafaru'uu jecha qishnaa godhatan. Takkaa kuffaarri waan ifii qabaniin, beekomsa addunyaa kan qabaniin gammadanii ergamoota Rabbittiin dhaaddatan. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، duuba wanni isaan qishna'aaf taphaaf qabatan, azaabni isaan mee yoo dhugaa ta'e nutti haa bu'uu je'anii barbaadan itti bu'e. فلما رأوا بأسنا، duuba hoggaa azaaba keenya kan itti bu'e argan, قالوا آمنا بالله وحده، Rabbii tokkichatti amanne, وكفرنا بما كنا به مشركين، waan isatti qindeessinee gabbarru hundatti kafarre je'an. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا، haa tayuu hoggaa azaaba keenya argan amanuun isaanii isaan hin fayyanne. سنة الله التي قد خلت في عباده، hoggaa azaabni bu'e yoo amanan iimaanni nama fayyaduu dhabuun aadaa yookaa karaa Rabbiin ummata duritti dalaguu ture. وخسر هنالك الكافرون، bakka azaabni itti bu'etti khasaaran kuffaaraa namuufuu mul'attee hoongayan. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisirraa kajeelu. Kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu khajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunya'aa aakhira'arraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.